வெய்யனம் வையோ சித்தன் இம்மய வாக்கையோ பாடச்சோ ஐயோ அப்பா கோ அப்பியோ அப்புலையனம் வையோ சித்தன் இம்மய வாக்கையோ யஜும்பிய ஒர்மா akkam jirtan hordoftoota OGMC kun sagantaa keenna imala jireennaati. Sagantaa keenna imala jireennaa har'aa akkuma barame keessummaa tokko qabannee dhiyaannee jirra. Keessummaan keenna kun imala jireenyaa isaa Oromiyaa irraa ka'ee hanga Awurooppaa ga'utti bu'aa bahiin inni keessa darbe kan namoota biraatiin adda fakkaata. Liibiyaa irraa doonii yaabbatee gara Awurooppaa osoo imalaa jiru sababa bobahaan jidduutti irraa dhumeef guyyaa 11 galaan irra turuu dubbata. Namoonni isa wajjin doonii kanarra turan namoota 15 turanii martuu dhumanii inni qofa hafe. Hojiin isaa kun wanni isa mudate kun raajii jechuudhaan addunyaa hedduu waa'ee isaa haasa'aa turte. Miidiyaaleen gurguddoo addunyaa kan akka BBC, Sky News, Al Jazeera fi kan kana fakkaatan waa'ee isaa gabaasanii jiru. Nutis Google keessa seennee waa'ee Mohaammad Adam Ogaa jennee yoo laallu seenaa isaas onlaayinii arginee dubbisnee bakka inni jirutti barbaannee argannee har'a keessummaa keenya goonee finnee jirra jechuudha. Egaa Mohaammad Adam Ogaa affeerraa OGMC'n isinii godhe qeebaltanii gaaffiif deebiif toora zoomii kanarratti argamuu keessaniif maqaa kootii fi maqaa OGMC'n galata argadhu siin jedhaa anaa dhufu. Galatooma isinilleen miidiyaa keessan kanarratti naaf heeruu keessaniif na biratti galata guddaa qabdanii. Ayyee galatoomi irra deebi'ee galatoomi siin jedhaa. Mee Mohaammad Adam Ogaa eenyu? Eessatti dhalatee eessatti guddate? Ani Harargee dhiyaa magaalaa Baddeessaattiin dhaladhee achumattiin guddadhe. Ergasii hoo? Egas booda kala kuusa faranjitti bara 2002 Eltiraa deebee adda bilisummaa Oromootti dabarame. Adda bilisummaa Oromoo keessa immoo hanga bara 2015 ture. San booda harki ciqileen xiyya ta'e asirratti wanni kun rukutame. Amni anaa fi fakkaatota akka xiyyaa kana gadamoojii nu baase Sudaan mooraa baqataa dagaraaf jedhamtu. Mee erga adda waraana adda bilisummaa Oromootti makamtee Eertiraa dhattee mee maal fa'a hojjattee leenjii akkamii fa'a fudhatte? Adda bilisummaa Oromootti eegan dabalame yeroo jalqabaa akkumaan dhaabbata dabalametti naannoo Sawaatti bakka argamtu haddi maaskara bakka jedhamu sakkatti leenjii paraakomaandoo reenjar koorsii ni fudhanne. Deebi'ee ammaa isin bara 2007 keessa naannoo Kilamaa jedhamtu daangaa Jibuutii irratti bakka argamu. Asirraa xiqqoo kiloomeetira 150 fagaatti. Achittis reenjar koorsii paraakomaandoo ni fudhadhe. San booda biyyatti bobba'eetiin akkasitti eegalee waraana irratti harka fayyadu roobame san booda. Hara biyyaa deebi'ee Asmaratti illee yaalamuudha. Qaraaqee guddaa godhee doktaroonni Asmaraa kun kana booda kun yaalamuu danda'uun jedhanii qaama ilaalchisu dhaabatti gabaasanii dhaabni immoo anaa fi namoota baay'ee jedhamti yeroo sani umriin isaa waraana keessatti deemee fi kan akka fayyatti haaruuf osoo dandeenye bara 2015 keessa shagaraan bakka jedhamtu mooraa baqataa Sudaan keessatti argamtu achitti gadu naqa.
waraana akkamii irratti eessatti rukutamte harka ciqileerra rukutame naan jedhaa jirtu kana? Waraana asiin karaa Wallagga, Wallagga bakka Najjoo jedhamu. Achitti nuti nama 31 taane muraasa 1 taane bobbaane achirratti dhufaasa waraana wayyaanee kan yeroo sanii sana yeroo sangaa waraana wayyaaneeti asitti walirratti dhufaasa banuudhaan egaa dhufaasni guddaan irratti gaggeeffamee achirratti aniilleen harka kiyya kanaan rukutamee ani akkan rukutametti hin booyyeemne jiraa fi kalaas achumaan Sudaan kibbaa deemeeti miilaan Sudaan kibbaa guyyaa dheeraa deemee Sudaan kibbaa seenee Sudaan kibbaa booda ammoo asumaan akka kiyya kana Sudaanii tokko warra gurraacha Sudaanii kanaan na yaale jeenee inni immoo haga danda'u na yaale achirraan deemee karaa Eertiraatti deebi'e lammada dhabee dhaqee dhaabatti deebi'e dhaabniinis asitti asmaraa nagayise doktarri shaabiyaa gaa ka Eertiraa kuni hanga yaalu na yaalanii harka kiyya kana san booda kalaas waraana keessaa booda gadamoojii qabu isaan akka yaaminsa isaaniitti anfiitii jedhiin kun anfiitii bahu qaba jedhanii kalaas anfiitii na baata. Mee osoo gara biyya alaa hin deemne dura gara biyyaatti deebi'ee ture jette mee biyyatti yoo deebite mee maaltu suqunname akkamiin deebite immoo gara biyya alaatti baate? Biyyatti ani bara akkuma dhaabni fuudhee Sudaan gannu naqatti firiitii hoggaa tokkoo booda bara 2016 biyya dhaqee jira sirriidha biyya. Tokkadhee hala ujjee biyyaniin dhaqee harargeeniin dhaqee san booda akkuma argee dhaqatti ani akkanaati yaboo jara suutaan jara walitti hiinutti ni nime ani abaaboo keessan ture hin jedhi warra kaaniin ammoo haras urii kanaani mana hidhaa badee mana hidhaa keessa ture ittiin dhufe hin jeeni san booda jireenyi kalaas sochii yeroo sana yeroo biyyittiin Itoophiyaa tun keessaa fi Oromiyaan komaandii poostiin bulaa turte sanii beeyta. San boodas haalli isaa baay'ee ulfaataadha aboo ammaasiin qabamee hidhaatti deebi'ee yeroo sana abaa'oon shororri keessummaadhaan akka ammaan tanaa kanatti farajamee jira. Shororri keessummaadhaan amma miseensa dibsummaa Oromoon hundi yoo hidhaman hidhaa rakkoo guddoo irraga bu'aa bayii hidhaa keessa ammata meeqa tursiisu achi keessatti laalchiisu kan hafaa irraga. Isirraa biyya keessa taa'uun baay'ee na haalli isaanitti dukkanaa jennaan isirraa hara Sudaanitti deemi. Sudaan erga ceete mee maaltu suqunname? Sudaanitti eegan as ce'ee booda egaa akkuma beekamu haalli Sudaan keessaa baay'ee namaaf hin tolu. Sudaanis hojiin jirtu hojii humnaati. Hojii Sudaan keessaa hojii humnaati. Nama harka lama qabutu sirriitti dalagatee jiraachisuu danda'a. Jireenyis baay'ee natti ulfaate Sudaan keessatti. Lammaffaa ammoo fuudhee fa'aa yeroo dheeraa umrii jiran qabsoo keessatti hin dabarse. Waraana keessatti fuudhuu yookaan heerumuun hin danda'amtu. Ani Sudaan keessatti fuudhee fa'aa immoo ofirraa hin bifne. Carraa keenya guddaan godhaa ture kun hin taane. Akkaan dalagadhee jijjiirama hin fidneefis akkuma asitti mee harka kiyya ciqilee irratti rukuttaa qaba. Kalaas gaa eega manatti hafaniifu sareef qoricha ta'uu abboota shumaan tokko yeroo makamaafu dur jechuudha. Kalaas eegangaa amma fuudhee ilmoo ofirraa hambisuu hin taane amma dalagadhee qabatanii hin taane harumaa biyyummaa Awurooppaa jiran kanaan deemee yaala jeetiin 2018 keessa. Achirraa ka'e akka lakkoofsa farajjiitti siimaa jira. Sudaan irraa kaatee garam deemte? Ani namana dura jarman kana deemeetu ture san dura bushraa jeniin waraana keessa ture'aniinis. Isaan na dura dhaqee bilbila isaatiin namarraa argade bilbileetiin karaa inni ittiin jarman dhaqee isarraa qo'adde amma kaartumirraa faashir bakka jedhamtu jira daarfoor kan.
hanga Darfur dibba Guinea Sudani dibba sadihi fi shantam qafaletin deme achirra amma fashirra ke hanga bakat tina jadambumo dibba turban qafal tina gonda ke tina antum tina tichadi fi tina Sudani tujira magalu mata ka jiddu lagni guddantu ko akati gabbo amma laga khanan gama hugga cede tina tichadi amma magalu masam buletin bari magala magasut maje laga khana cehe tina tichadi sani techi be dallalo ta argade dallalo ta warrota land cruiser idan nama fi ani khara bakka mora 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 janki bakka dahabatu jira bakka dahabatu jira kurri bajani jira kurri mari mari jira kurri sadi jira kurri dadda maqaba sani kurri yechun akka sabananno tichad khaysi qur'an qur'an sabajada muntu jira akka afan sariti kurri yechun biye tulamtu yechu da sigala lakitu sahara kaysa sahara akwa be kam lensi gama gama na biye tan rukuta mere akki biye tan urra tulani sani mogga sani fi kurri bajan jare jiri kurri gogomo ma jare jiri akase kurri tun kurri baye tu jira ani kurri sabatash yeni jira kurri danga libya ti fi danga tshadira targam hanga bakasani land cruiser takka Guinea Sudani kuma sadini khafalle bi wana mo khara kha bital bwab sinjara ni wan kharai ko khara kha khella itinde berda namun dura gurani tiba jaja namun dura khana sin khafalle bi wa nyata khara kharati wa bi chefne nyana yun tiba shatam kanani ba apne walu magala hanga bakasaritti Guinea Sudani kuma sadihi fi tiba turba fi shantam la cruiser sanin imala e galle wiya afur demeti baka kurri sanke na gawman baka kurri tan nige gam kurri rakate garam dem amma kurri sano gango makina wara libya tuni shaqata ta libya ra fiddu tu jira kurri san wanya ta wan dugati asira han hanati makina sun kulla de biti wan tate wan argate asifudate didi isanu masan mallakani qaba dollara nekan kam so dollara so doman kam mallaka han khisha jurukan asman tina juruti dollara jijira de pula dura Guinea Sudani indale information ka samawati ya khisa diya de chu hagas dinara yekin dollara sadama sanni kanne fi haga bakka dahatro jamu na geise makina so liga na nake chu manta erga achigete mal sukunami akamin garabi yebra chi udan detme egana ma biya datro sallake chirai se land cruiser takka war araba khana makina kharati jala badde makina to fatrisan makina o jirakata turani nin gargarina ogumma makhali kuma kanan kaba amma isan ma wajin gargarina inta tamshi wen ana da ati esa dim tananje ani khara ummal arani bin dim anje ummal arani datro ri radi mamas khori nanje ni kore hanga ummal arani san wajinin deme ummal arani bitimmo khara sahara khana khaisa deme tin huji barbadde wara re'e qabu tu jira biya abrtama sambira kumanta dinara libya ibba sadih bi shantama to legal libat anguya abrtama tayet wi musaddama tayet nan mantaran kuludura yanni li khara taraflos demu daga kuludura khara tripol akka yami sanano saniti travelos jaramti adunya namo tripolin beki akka sitti ibba sadi fi shantama sanir rafudde kai amma ti toftuma toftani ga amma yo wani kan hunda sifi no yal kan kunu kinga toftuma wori balaga sin kanen wori libya sa toftani rafudat anamma umul arabi san je to kokkane egetti oblisxiya makina rukutte aso as dema jiru mana kharrati khufe jira namna bilbili kho bilis khanke khasi nanje dayu bisri khasu de ma malaga na khana softa kana ti ratti ume khalas jira amma malaga hunde na kinkane sa walaka na khana ni walaka ibratam walaka sa fordeni me magala bule genama dibe o bilis khiyedu jira awalani jira ni khalas
warra kanyatillee bilbileetiin makka isaan taaziyaa ta'an je'eeni itti deebi'e si gala. Itti deebi'ee amma maallaqa sannaaf hin kennanii silkii isaaniirraa bitate warri warra dukkaanaati silkuma mobaayila kana qabanii silkii fi shari'aa yookaan seemkaardii irraa bitadhee maallaqa isaan duratti hafeessanii maallaqa isaan duraan akkasaan kiisha kaadhee akkumaan re'ee bira deema jeeni re'ee bira deeme bulee re'ee bishaan itti gugguuteetu miccitaa dura kaayee dhiisee ammaasiin kute igala. Akkasitti tooftaadhaan amma tokkos na wajjiin dalayde naan jee eessi manni kan kee manni kee tiraabiloosi irraa kiloomitira 150 misdaa jedhamti bakki sana. Duba karaa kana keellaatu jira akkamittiin deemuu danda'a. Anaas si dabar sa'aatii haagatuma wal taanu haa meeqa 500 hin kan dhabaatiin haa nuunaati. Kunis asiin fuudheetee hunda tiraabiloos irraa xiqqishoo misdaa bakka misdaa sanii eega nageessee booda kanas. Soomana bara 2018 soomana keessa jechuudha. Achumarratti kanallee re'ee isaa gaarumatti dhiiseetu man biraa deema. Sahaaraadha bakkattoonni qilleensi asii as sirrukutaa cirracha isin sinaqaa qilleensi halkan hirriba sittiin dhiisu barmeela kana dadhadhoosaniiti gamaa gamana kana marsanii jidduu kana irratti yookaan qilleensi biyya sirra garagalcha. Kanallee ittuma dhiiseetummaa maallaqa kan hin malaalaan ibiddii dalagade walakkaan akka naan sanneen hin qabame harree beekumaa makiinaa takka tiraabiloosiin deeman jeeni 150 kafaltanaan jee dinaara 150 haya ni hin kafala eeguman gaabbinaa seenee booda gati koo karaa naan deemee ati waraqaa ni qabdaa jawaas yoo haa inda jawaas naan jee anamaan jawaas ni qabdaa ittuma paasapoora akka itti dhufu hin qabu jeeni duba karaa kana keellaa baay'eetu jira rakkootu jira akkamitti dabruu dandeessaa naan jee beeta rakkoon qabu ani Kisha duubaa kana meeshaan ni jirti hin jeen. Hin jirtu kisha duubaa seenuu ni feetaa naan jee hin jeen. Tokkas seenuu barbaadde seeni naan jee ogumasan akkuma achi deemee kararraa achi maqee makiinaa naa dhaabee keessaa gabbee tokkoon kisha duubaa seenee anatti cufee ani bara 2018 Ramadaana keessa akkasittiin Tiraabiloos Tiripooli jechuudha. Tiripooli yookiin Tiraabiloos egaa seentee booddee akkamiin gara biyya Awurooppaa ce'uudhaaf akkamiin sochii gootame? Egaa ani imalli yaadni kiyya hangamillee yoo ta'u tiraalibaas ta'u miti maali ani kaayoon qaba bakka ittiin deema galeessa rukuchuun qaba Awurooppaa deemuudha ture waan ta'eef amma akkumaan gaafa san Ramadaan san keessa Tiraabiloos seenetti hojii barbaaddadhe hojii argadhe beeta. Hojii dinaara 500 kan nambaate. Dinaara 500 kana warra guutee yeroo hoggaa tokko ta'u ani maallaqa baay'een qaba. Toora 5,000 kanan qaba beeta. Dinaara 5,000 kan. Amma dallaala baharaa kana beekadhu ammallee Sudaan irraa hanga Liibiyaa dallaala malee dhufe. Amma immoo achirraa xaaliyaan ce'uudhaaf bahara waan ta'eef dallaala barbaachisa. Dallaala ijoollee Soomaalee takkaatu jira. Ijoollee Soomaalee san warra Awurooppaa kana yaalanii baharratti qabamanii deebi'anii ammallee karaa lammataa deemuudhaaf deeman isaan sanaaf gadhee waliin haasawee mee lakkoofsi dallaalaa naa kan naa jeeni namicha maqaan isaa Haayitoom jedhamu. Lakkoofsaanaaf kanani isaatiin bilbilee gatii waliin galee 3,000. Ammoo yeroon kun 2,009 ta'ee jira beekan. Amma tokko Tiraabiloosiin ture. Amma tokko Tiraabiloosummaa fi karaa uummata Raalibii fi Daatiroon kana jidduun ture. Akkasitti walii gallee taaksii siifin ergaa bakka kam jirtan naan jira kanaa kanaan jira jenna taaksii naaf ergee aan akkasittiin bakki san maqaan isaa bakki dallaalchichaa suni Zaawwiyyaa jedhamti. Akkasittiin dallaala san bira dhaqee. Dallaaltichinis boruu deemtan, iftaan deemtan, turbanarraa deemtan asuma iyyuu ji'a 5 nu tursiisi. Ji'a 5 ture boodarra nuti nama 15 waliin nu qabee doonii xiqqoo takka nu kannee galgala toora amma makriibaa kana booda deemaa carraa keessa laalladhaa jee gaazaa baljii 2 barbaachisu nu guutee. Shoofeera nuu godhee ani ammoo gommaan kun hogga qilleensi irraa dhume itti guutu. Ati nama guddaa xiqqoo hubannoo qabde waan taateef
ati tiga fata magoma ati ati jipesi jira jipesi kakaba tani deman sanis gurba som ama kabahar rat kira kira nuti bide gurba somali sani beta jipesi kana khalla kharas la ati demo ko nimbe ga yetu mar rahure ati jipesi ka eh kama kapitening kanya kanun ofu warra gana ati jarta jarti la ani warra lesi warra rat kele salali la goma tenya san internet rat kerte ni waan itti guutamanii fi kan kana nakkannee deeme khalaas asitti halkan ko makhiba wada amna senne itti fufne jechuudha. Ayyee ega amna yookiin imala eegaltanii booddee maaltu sun kun namaree bishaan keessatti? Bishaan keessatti akkuma reefuusii Soomaaltiisa maqaan isaa Zakariyaadha. Zakariyaan zan jipeesiniin beekajeetii duraan dallaaltichi haayitoom sanirraa fuudhee miree amma bahara gumaseni asidem asindem asumagay asuma dipeshi amumay bana amumay tufa takhan mitika banu titi kasani afuri amma dipeshi nasumaga kamo kamo muti daga sikate haramale sdeme asuma kan amma halkan dema bulle gerama ugata hu hara adun itti olbatu ti dema yirti doninte an hara adun itti batu saniti salata tore yeron libya ju su darabe ada bakki sanjeju jechu nimbe sigala abo di khara sud asin kha ono angero libya to khara adu bais adu rati salata to be bakin amni salatu bakka khaba da amon khara khaba khara sudi de mayer khaba no sudi rabai khas targa tanabu khara khan de mayer sirri miti khabten sirri miti de ta si an sambo da khala softa warana ni jirami maje khallati egu khallati egu sanini fayede miye iya ay Eropan ihara tergamti fula kan kayak ini kagak ganti iya duba kayak ini namu duba nak kesmati iya bah harki mirga kan kayak ini kawa bintang kan kayak akam akas ini jiran kawa akas ini okay halatile afran kanan ini fajar ini sambo dah harga toko anak itu akka doni ti konsan ni khara asiya tu go eubar sira nu ti acci ga devi ni khara masri ga ti yani na fakkat ti ga erga si o mal ta sun kun na mariama bishan rat erga gara taliani di attani mal ta tan doni ke sam mal ta malif kara rat ti rakattan benzili ni tumrame ga amma benzili ni tumrame asuma gama gama ra da devi nu benzili ni tumrame akka sa'adi demi sadi demletti bazili tuma ulama gala gurba amara ta qotu sa'ala lala ture mahammad baka yow al qal banzili warra abdi ukta ke gam sunni jal qaba isa qadu e bo khala sa'adi demi ab sadi demne khala doni ni doni ni sura bade yirti kana je khala namni hundi abdi ukta te e iju e galani bishan bahara khare ugu egalan yaru masan ani bishan bahara khana hidugina injani nan daga hundi sani nama rakina argani mi nama hadati ababira guddatani europa ye dimna janito manade ma mena marako argani mi o sundanda ani baye gorse nan daga hani ani kalam to kotin duine bishan bahara annin beha kuna tofta warana khasat duran baranne jira wanta ya bishan baharan uga bishan sogido san kalbu san yirti mintu ne me akkam ture me halli doni ratte ina namonnis nu simbira duan me hal achira jiru me akkam itti yadan amna ga gafasani akkin itti yadaddu guya do banzili nujala umesan namni banzila finchan du kham finchan du bishan du gol kesal akani duga turani bodarra donin tenya baharu marati kelle sumati tu gama sada akuma kan acci debiti gas debiti as debiti kellezi galgala acci da warsan fidiro haral libyatin garbe miyo jenna gal ganam ammo as debis asma as bahar red debin asma jani namni kuni dawata dawatan haguya shaniti de ejira
haguya jahati du ejra haguya sadditi nama sadi dua nama akma kasmat asmadu du an guya tok ga genyu anelle ni folale jiram guya khuda tok fa khanya ti nama sadi kha doni sanata ni yada dama guya khuda tok benama yechu guya khuda tok genama yechu aso asrin tan yo genama sambo anis igiti yargu da dabde albi khalas nin da dabe nilla fadde namni sadi gurba somali tok ahmeddin janini obbele se isatu don tan sit argetin ture somali yo le daga haguri isafi ana gurba somali tok amma ayne kismati se doni tikko te sanati duya fe makani sa en yerin sibo hayyame akkamitti erga namoonni kudha afur sibira boqatani boode si qofatu hafe at akkamitti lubbuun kee hafuu dandee akkamitti baraaramte ati ani ifkuman qabu gaa yeroo sani ijji kiyyan hin agartu baay'ee egaa guyyaa 11 nyaata malee dhugaatii malee ture garuu gurri kiyya ni dhagaa helikooptara tokkootu sagalee helikooptaraa wayii dhagaa sagale helikoptera kana gan daga ani akana manja ani akana manja harkani akana ja yo video ti agar te la google sente ana akana lo ti miye akana jani mata be kabade akana olju mata ke jan olju ndendo be to akasi khufe akana je din jira haga to akan to ko ol mulle de to mana da ban je din khanin taw ndende nya akana je do mata ke kabade harkana akana harka khiya agar si sa wasa to organi yo tayari no gubba de mun nufuran na furan jebe ida isan nu nufu fan duranu ani akane istri ani google se retuma wae khiya sankara ya akan garte sporti nama war sporti bahar de mutu jira doli durgommi dem war khana nu argani de bi ani motuma malta khana ti manna fakkata kasi motuma malta helicopter nu er akan yero san ni ufani mar khabarati gugafata ni ani maqa khiya tumani me bahar re ron ethiopia tufu khiya sitini me afan arabati ni fani ni tihme ni yala damayu samboda hadan yoron amma ma gafi na de sana kirra amma muhammad atim masu kubey baye si kubey jira mana hakima si gei sina akam ni hayyam ta nan gele e ni hayyam ge khalas go sun daga madani tum da fari tum na fadar bani tum hospital na ge fadar bani hospital atin bayana erga hospitala sente me mal fayadatta achike satti fakkenna anak google ra dubisetti ogantoni dable tola oltuma adunya gurguddonis dufani akachitti sidawatan medialen adunya gurguddonis akka odu raji tifudatani namni guya kuda tokko galana rature lubudan hafu isa namoonni 15 hojjin turan keessa namoonni 14 bira boqachuu isaa kana oduu ijoo godhatanii haasa'aa turan mee akka si dubbeen dhufadhu fee si dubbise wanni yaadattu jira hospitaala keessa mee maal yaadattu? Hospitaala keessatti jarri hangumaan an xiqqoo lubbuun natti deebitu eeganiiti dhufuu eegalan duraan baay'ee dadhaba ture hoggan xiqqoo wayyaa inni dhufan jechuu amma kundeemtu tanaan dhufaa kundeemu kanaan dhufaa gaasuma fi deebiin af godhani gaazexeessonni kuni ani viidiyoo nama ranii footoos na kaasanii nama afaanii kullee qabatanii dhufanii garuu an kanarraayi kanaa sanirraayi kanaatu miidiyaa iskaay neewus irraayi kanaatu bibiisi irraayi kanaatitu ajjaziira irraayi kanaatu diidab hin beeku numa dhufani anuma gaggaafa hedduu warra hedduu dhufee na gaafata warra immoo tola oltummaa san keessa warra ijoollee dhalaa nama lamaan takkaatiitu achi dhufanii na gargaaraa ture huccuus na bitani. Turtii hospitaalaa kana erga yaalamtee booddee mee maaltu garam deemtee maalirra turte? Akkumaan hospitaala keessaa
xiqqoo lubbuun deebitetti achi na baasanii akkuma seera mootummaa maal taate akka achi baasanii ishaaraa harkaa si kaasisanii ishaaraa harkaa eegaa kaatee booda mana hidhaa tokkootu jira achi si deebisan hanga ishaaraan teessan qoratamtee deebituun na fakkaate. Ja'a afur haa ta'u, shan haa ta'u, jaha haa ta'u, hoggaa haa ta'u namni kun walumarra ture achi keessa akka tasaa ta'ee ja'a sadii fi wayiin ture. Mana hidhaa san keessatti illee ani kophatti mana naa hannanii kophatti ani akka warra kaan yeroo nyaataa fi dhugaatii fayyallee akkuma fedhetti seenee furan hanga lubbunatti deddeebite akkasitti baatii sadii achiin ture marsaa jedhama bakki sun. Marsaa mana sanniin ture eegan san xumure booda achi na baasanii ofiin kaambii hayaalfaar bakka jedhamu na geessan. Hanga ammaatti amma hayaalfaatiin jiraa jiru mooraa baqataas hin geessan. Mee erga achi si geessanii achitti mee namni Oromoonni jiru haalli baqataa haalli ammati keessa jirtu namoonni si gargaaran mee jiru akkami mee haalli ammati keessa jirtu maal fakkaata? Namoonni nama gargaaran maaltu jira jettee namni nama warri amma faranjoonni achi dhufanii intarviw naa godhan sanis yeruma sani. Takka deebitee jirti takka guyyaa amma xiqqoo ji'a jaha dura na fakkaatte arra deebitee ani lammii raashaati naan jette. Akkanaa akkanaa ani iskaayineewsii gaazexeessaa akkanaa akkanaa kana dura illee dhufeetiin achi intarviw sii godhe ni beeyta. Abu ani hin beeku jedheeni. Mee ammas irra deebinee intarviinsii godhuu barbaade jettee na affeertee bakka Vallittaa jedhamu sanatti nama afaan eeguu beeku Abdul Fattaa tokko asii jala fuutee deemtee gaafa san intarviinaa goote isii qofaa deebi'ee intarviinaa godhee lammataati. Warri kunis faranjoonnis waruma intarviin eeganaa godhan guyyaa mana haakimaa san keessatti warri tola ooltummaa sanis manuma haakimaa san keessatti mana haakimaa eegan beemma alfaar kanatti eegan kufe booda. Halaas waan akka hin jiru san booda if dabbare jechuudha. Achirraa 150 nuuf kan danda'e baatii takkatti 130 yeroo 130. San mootummaa si kana 130 baqataa hundaa baqattoota hundaa kunni kan naafi yoo hojii qabaachuu baatte nyaataa fi mana keessa ciistu kana kontiineera 1-2 kontiraata mallatteessitee seenta waggaa tokkoof yeroo achi seenta. San booda gaa hoggaa hangasitti ati yoo hojii argattees yoo hojii argatte 150 keessan sirraa hafaa yoo hojii qabaachuu baate 150 keessan maaf deemu. Asuma hoggaa tokko hoggaa xumurattee achi ni baata jechuudha. Anamma hoggaa bira kuteetiin jira. Ani xiqqoo harka kiyya kanaan rukuchaa qaba. Dooktara bira deebiin ni yaalama jedhee dooktarri kun harki yaalamuu danda'u jee waraqaa dippilitii kaardii hayyoomta kanaa kennee jira beektaa. Anamma deebinaan jedhan kalaas atimma if dura jiirri tokko hogganaafu tana booda kalaas atiif if dabbari albayitii ija tokko seefee san keessatti mana kireeffattuu fi hojii barbaadde dhuunaan jedhanii. Andafeetiin jeessa tokko isaan keessatti warra shoosaal shukuriitii jaamtuutu jira isaan bira dhaqee gaafa. Ani kun harki keenya rukuchaa qabaa kun warqaa dooktara biraa fideetti ni qaba akkamii dalagaddee nyaadhu danda'a maallaqa hin qabu akka mana kireeffanne akka nyaadhilee hin jiraanne maallaqa hin qabu wanni hojii si barbaachisan hojjetu immoo qaamni kee guutuu ta'uu qaba akkana akkana hin jeeni naa dabalan gaa amma hanga amma achuma keessa hin jiraa guyyaa achi naadhan hin jiru. Warra na waliin dhufe achirraa baasan. Mee haalli baqataa Oromoo achi jiru mee maal fakkaata? Oromoonni achitti si bira dhaabbatanii si gargaaran jiru mee kan akkamitti ibsita yaadatta? Laa warri hanga ammaa kana gargaaraa jiru tokko Abdul Fattaa Abdoo jedhama. Hanga ammaan tanaa amma mata lama eegan biyya kana dhufe hin ifanne amma. Amma bakkumaan hojii dalagu tanattu rakkadde yeroo takka yeroo afaan ingilizii kana wallaalee rakkadde Abdul Fattaa ittiin bilbila boo mee yeroo kanarraa ittiin biyyeeni yoon kubee mana akkamaa dhaqee Abdul Fattaa ittiin himan dooktaraan wal agarsiisa. Hojiillee naa barbaadaa ture Abdul Fattaan hanga walumaa galatti hanga ammaa kana hojii rakkataa jiru Abdul Fattaa san qofa hanga danda'utti akkatti Abdul Fattaa na gargaaraa jira kan sanirraan hafe. Assalaamualeykum san biraan hafe waata kan jiru hadagra maali kunoo. Mee ammaati maaltaa jiraattaa amma gammaa kaampima keessa jiraattaa warri tola ooltummaas ta'ee gaazexeessonnis dhufanii yennama ho'aasan si gaafatanii
erga si achi namni deebi'ee nagaafate hin jiru jetta. Mee amma abdiin jiru maal fakkaata? Achitti mee maal abdiin kana maal eegaa jirta amma? Anamma abdiin jiru biyya tana keessa deemuuf hin deema. Paasapora warra dallaalaatu jira ka paasapora si gurguran nama si fakkaatu. Paasapora 89 qaban sanii ol 20 illee qabaachuu danda'an. Nama warra Afrikaa jira warra paasapora Faransaay ka qabu, ka Xaaliyaan ka qabu, ka Ayroo biyya fedha qabu. Nama saniitu dhaqee paasapora nama sanii qaba jechuudha. Amma fakkeenyaaf ani nama na fakkaatu tokko anuma dallaala nama jahatti ergadheetu hin jira. Footooti ija kaasee. Paasapora nama sanii laaleetiiti kasii wal fakkaatu hoggaa arge kun siif ta'a jee si ergaa akkasii naa ergee jira amma tokko. Hangamman tana tokko nama na fakkaatu hin arganne ani malaaxaadhaas fuulli kiyyas xiqqaadha. Warri kaan gugurraacha fuulli gugurdaa mataa rifeensa qabanii yoo rifeensa malaaxaa ta'ellee xiqqishuma hin arganne hangamman tureetiin jira. Foodaaf gaa yeroo nama si fakkaatu arganneetti paasapora siif ergina naan jedhanii jiran. Dhiiroo 1,000 kan ta'an asii hanga Xaaliyaan si geessan Faransaay si geessuu danda'anii Biljeem si geessuu danda'a xayyaarri. Akka tasaa yoo sirriitti dammaqamtes numa qabamta ni hidhamta. Ji'a ija hidhamta, sadde hidhamu jira. Hawaggaa lamallee hidhamu jira. Kan xumurattee dhuma baate ammallee carraa biraa ilaalata. Ammallee furmaanni biraa maaltu jira. Yoo qabanii hidhanis ayirpoortii Paawulaa jenii manni hidhaa tokko jira. Hidhaa keessatti darbanii ji'a ijaa hidhamu. Nama kana warra hidhan waan ta'eef hin beeku. Hajjii sadde hidhamu jira. Hawaggaa lama hidhamu jira. Hajjii afur qofa hidhamee bahu jira. Hoggaa hidhamee namni sun achii bees lammata dalagatee waa kana fisha kaatee paasapora namaa biraatti yaala. Anis amma carraan an qabu sanuma amma reedii ta'eetiin jira jedhamudha. Mee Obbo Mohaammed Adam ogaa ati rabbi tu si hambisee namoonni hagasiisi bira dhumanii ati hafuun kun hujuma rabbiiti. Mee Oromoota sagantaa kana hordofaniifis ta'ee namoota birootiif mee dhaamsi ati qabdu maal fakkaata? Akka si gargaaran mee maal dhaamatti? Egaa waan inni namni miidiyaa kana hordofaa Oromoonni miidiyaa kana hanga ammatti hordofaa turan waan inni ani dubbadhaa ture kana hunda ni dhagaa ni beekan jechuudha. Maaltu naa malaa maal na barbaachisa isaanuu ni beekanii miti. Maal duwee timuun bari hin barbaachisa. Rakkina naannummaa keessa jiru kana jalqaba irraa himee khalaas waan itti deebi'ee himu maaltu jira waan nama tokkoof barbaachisu isaanuu ni beekan. Irra caalatti ammoo rakkina harkaan qabu kana itti afaan hiriyaan dubbadde dhageessise ni dhagaan ahaa gurbaan kun kana isa barbaachisa jedhanii waan naaf ta'u na bira dhaabbachuu qaban. Kana yeree waan hin. An silaa akka nam tokko tokkotti yoo ispoonsara faa ta'anii biyya kana keessaa na baasan carraa tokko. Ani biyya kana keessatti amma warri UN kun na gaafatanii yeroo gaafa dura ani Baharaarraa mana hakimaa deemee mana hospitaala keessaa wayyaa'ee mana hidhaa sijii bakka gartee nama tursiisan jira sadii fi walakkaa na tursiisanii dhufee. Ani UN keessan dalagaa jaarsiidhaan akkanaa maqaan kee akkanaa kana jee mucaa Oromoo tokko maqaa dureessaa Gurbaa jedhamu tokko inni as keessa jiraata. Isa san fidee afaan inni naa ifee jechuudha waa'ee infoormeeshinii baay'ee naa fanne biyya kana keessa amala maal mootummaa maal ta'a baqataa maal ta'a kana hoggaa seeree maaltu isa barbaachisa akkam ta'uu qabaa maal maal gaafatee achi keessatti ati fira biyya alaati ni qabdaa naan jee beektaa. Fira biyya alaati ni qabdaa naan jee. Yoo fira biyya alaatii qabaatte akka salphatti baataa salphatti ni baataa naan jee. Angaa yeroo sana fira biyya alaatii hin qabu jedheeni. Yoo namni amma biyya alaatii keenya ispoonsara ta'anii warri na baasuu barbaadan hoo jiraatan akka salphatti asirraa na baasuu ni danda'an jechuu barbaadeet. Maal infoormeeshinii waan argadde fayyaa sanarraa. Kan boodallee yeroo intarviiw godhu yeroo lama godheetiin jira. Kana na gaafatan. Nama si gargaaru biyya alaati irraa si baasuu danda'u ni qabdaa fa'aa jedhanii na gaafatan. Hin qabu hin jeenga yeroo sanii.
Muhammad Adam Oga ega saati kabdurra nu kennite rakko kesa dabarte imela jirenna kanke oje misi wajjin turti goten osun kusatin ipsu ketif maka kiyafi maka oje misitin heddu sigalate fadda turti biya malta kesattes charra gari sihawa charra gari argattes biya brabate jirenna kay akfo yefattus ammas radebine maka oje misin hawi kabo si barbaada. Egaa hordoftoonni OGMC seenaan Muhammad Adam Ogaa kam armaan olitti dhageenye kana fakkaata. Muhammad rabbitu nama kana hunda biraa isa hambisee har'a akka lubbuun jiraatu isa godhe. Kanaaf biyya Maaltaa keessa ta'anii achitti waraqaa jireenna argatanii lammummaa argatanii jiraachuunis abdii hin jiru akkuma gubbatti ibse kana. Inni yeroo ammaa kaampii keessa jiraata, gargaarsa mootummaatiin jiraata. Qaamaanis hirratee lola keessatti harki isaa rukutamee akka boordii ba'eera jechuudha hojjetee hin danda'amu jedhamee ragaa mana yaalaa qaba. Egaa Oromoonni akkuma beekamu biyyoota adda addaa keessa tamsaanee jiraannu hedduudha. Nama kana gargaarree gara jireenya isaa akka fooyya'u akka gargaartan OGMC'n asumaan dhaamsa isinii dabarsa. Bilbila lakkoofsa bilbila isaa immoo iskiriinii irra isinii kennee jirra. Karaa kanaan qunnamuu dandeettanii gargaaruu namni barbaadanis karaa OGMC'nis nullee haala mijeessuudhaaf yaaliin goona. Kanaaf dhaamsa oromummaa akka gootaniif, deeggarsa oromummaa akka gootaniif asumaan dhaamsa isinii dabarsina. Waan nuuliif turtaniifis galatooma. Ulfaadhaa horaa bulaa. Adato ayyo abako abiyo kuleya nambayo.